Yaanni koo gama keetii yaanni koo si biraa gama koon deebinee yaa janaallee biraa koo garaan of sadhabee duuba maali saraa duuba maali saraa. Guyyaa wal barre san akka tasaatetti kan waliin haasofne makiinaa keessatti. Guyyattiin gaariin sun guyyaan eebbifamtuun gaafa gaarii malee nun qunnamin hamtuun guyyaa kolfaa seeqaa taargaa wal jirjiirre gaafa anaaf si gidduu qaamni sadaffaan hin jirre. Maalumaaf wal barra kan wal dhabuuf jirru of biraa si dhabnaan qaamni hojii dhiise tiruun dhiigan hiru. Ilaamee gurraattii koo guyyaa wal barre san akka carraa taane gaafa adda baanus akka tasaa taane. Garuu maalumaaf wal barre kan wal dhabuuf jirru edaa bakka garaan koo jiru kee garaan hin jiru. Ilaamee gurree koo humni koos na laafe yaaddoo keen hubamee dirri koos madaadha ulee keen tumamee gaafan si yaada duna keessaa godaana miirri koo butamee lubbuun nan marartu loltuu kan kee ta'ee oson wareegame. Waa'ee keen haasa'a seenaa keen dubbadha wanna ati keessa jirtu ati himuu baattus anoo nan hubadha. Waan jaalalli kee na goote barri kun haa darbu gaaf tokkon dubbadha. Oson si jala fiiguu kufee biyyee azooree kan ofiis godhachuufan qe'ee keessan sagal joore. Boojuu kan kee ta'ee garba jaalalaa kee oson lixee too'uu sababa tokko malee imimmaan harcaasee osonan siif boo'uu oson siif kufee dhiiguu gufuu fi dhagaatti egaa erga diddeeqaatee deemi nagaatti. Erga kana ta'e kan jaalalaa oolmaan dhuma keenya ilaallan lachuu walumaan. Erga biiftuu lixxee gaaffii kee maal baasa? Ifa manaan jettus ibibbaan harcaasa. Garaan koon fayyuu na dhiisisi dhiisa. Ani siifamee yaane jaalatee si rakkan baane rabbitu tokko nu goone. Walitti hin taane, walitti hin taane, walitti hin taane. Hunda nan danda'a garas onnachiise arras sin jaalladha kan kalee caalchise. Yaadannoon siif dhiise suura koo godhadhu erga addaan baane ilaali ittiin na yaadadhu. Erga naasuu malee qarxam gootee adda kuttee loofi adaraa suura koo hin godhin rimoofi. Erga naasuu malee garaan kee jabaatee nagattee qeleetti adaraa suuraa koo hin godhin dileeti.